እ? በኢየሱስ ስም። ጽዳቱ እንዴት ነው? ቦታው? መስዩ ሲል ያው እናቅበታለን እና እኛም እንደዛ አይደል የምንሰራው? Torban 2n booda jechuudha, haala ajaa'ibaatiin obboleessi keenya jechuudha, haala ajaa'ibaatiin nu hojjeteetu jechuudha, nutti agarsiisa kabajamtoota keenya. Qabdiidha jechuudha inni. Yoo lakkaa'u. Suuta suuta jedhee lakkaa'e. Hello, hello. Akkam jirtan, fayyaa jirtanii kabajamtoota keenya? Bullee jira, bullee barii arginee jira kabajamtoota keenya. Akkuma argaa jirtan har'a kara magaalaa Adaamatan deemaa jira. Dhimmi ani deemuudhaaf jechaa jiru akkuma argaa jirtan Itaalem na duuba jirti. Anyways, sababan ani deemaa jiruuf tokkoffaa aduu 13 jechuudha. Birthday ilma kiyyaati, isa san ilaalchisee to'achuudha. Uffata wayii bitachuudhaaf deemaa jirra. So uffata kanarratti jechuudha, isin hunduu comment yoo qabaatan naaf ibsaayi. Aduu 13 birthday kan waggaa 1 kan ilma kiyyaati. Akkuma argaa jirtan guddatee jira. Taalim. Akkam jirtu? Nagaa keessanii, nagaa galata rabbii. Akkuma beektan Didaan waan jiru isinitti himeera. Waan jedhu qabu jechuudha. Alright. Bakka isa kana jechuu barbaaditanii kara magaalaa Adaamaa jirra, yoo magaalaa seentu, yoo suuqii seentu, yoo uffata ofirratti lakkoofnu jechuudha, isa kana record isiniifan godha. Nagaan naa jedha. Amma akkuma argaa jirtan viidiyoo highway irra jira jechuu barbaaditanii isinittan agarsiisaa qoodhi. Geenye jirra. Magaalaa Adaamaa seenaa jira jechuu barbaaditan, I'm sorry. Na akkuma argaa jirtan hoteela kana argitanii amma. Magaalaa Adaamaa yoo seennu hoteela kun hoteela Malkaa jedhama. Aroon namicha akkuma argaa jirtan. Abbaa Gadaa bira geenye jirra. Argaa ilaala, akka Adaaman tana fakkaatti. Magaalaa Adaamaa hin ilaala. Yaa'u dhaqaa jirra. Anyways, akka isinitti agarsiisuu barbaadetanii warreen Didaa TV hordoftan kabajamtoota keenya, yeroo dheeraadhaaf addaan babbannee jirra. Baay'ee baay'ee dhiifama isin gaafanna. Fuulduraaf yaa'u viidiyoo hojjechuun keenya nafu. Viidiyoo kophaatti viidiyoo afaan Amaariffaatti waan jalqabneef kan banne isa kanaaf dhiifama. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya, akkuma argaa jirtan magaalaan Adaamaa bifa kanaan bareeddii, gamoon Adaamaa bifa kanaan bareeddii seennee jirra. Yaansa sa'aatii 2f jechuudha. As turreetoo kara magaalaa Mojoo gaddeebina, uffata keenya lakkoofsisneetoo jechuudha. Kamtu akka nutti ta'u, kamtu ilma kiyya akka ta'u, kamtu akka haadha manaa kiyya Itaalamiif ta'u jechuudha. Isa kana lakkoofsisnee qabdii kenninee too qarshii kenninee gaddeebinaa. Magaalaa Adaamaa keessa seennee jirra, akkatti bareedu akkuma argaa jirtanii. Business guddaarra jiran dhugaa Dubaay fakkaata agartanii. Na isa kana jechuu barbaadetanii horaa bulaayii, nagaannaa jedhaayi, kara haaseenu kara suuqitti jechuudha. Ciao. አለመብዛቱን አሪፍ ነው። ወይ ይኸው እጇን ያዥ እጇን። እሱ የምን ችግር መሰለህ? የስፌት ሳይሆን የአስተጣጣም ይሄ አሁን አጥበሽ አይራቅም። ራሱ የተሻለ ነው። ዝም ብለህ ታጥፎ ነው መሰራት ያለበት። ሁለት ነው። በችኮላ ሄደን በግዢ ነው የገዛነው። በትዕዛዝ የመጣ ነው ብላ ነው የሸጠችልኝ። Hello, kabajamtoota hordoftoota Diidaa Tiyuub kan biyya keessa jirtanii biyya alaa jirtan nageenyi Waaqayyoof jaalalli keenya bakkuma jirtanitti isin bira haa ga'u jechaa ta'u egaa akkuma argaa jirtan tulluu irra qaarinee akkasumas immoo laga ceenatoo magaalaa Adaamaa keessa jira akkuma argaa jirtan qaxaleewwan kiyya. So egaa kabajamtoota keenya akkuma argaa jirtan diizaayinii bifa ajaa'ibaatiin bareedu diizaayinii san filadheen jira. Kabajamtoota keenya Itaaleen fayyaa nagaa jirtaa mee yaada jiru. Waan bitannee ወይም ደግሞ waan onnu jenne surprise dha gana ajajamaan hojjechaa jira. Ganaadha waan hunduu guyyaa birthday naata dhallaaltanii har'a miti kanaafuu surprise dha jechuudha gammannee jirra yaa argannee jira waan barbaanne jechuudha. Anyways kabajamtoota keenya warreen uffata aadaa kana barbaadan isin hunduu ስልክህን ንገረኝ እስቲ ብሮይ። ቆይ ቆይ duwwaa 9 24 94 81 duwwaa 8 bilbilaati yookaan yoo barbaadan immoo bilbila kiyya hin beektanii karaa keessatti nattaasaati kabajamoo keenya kana waliin isin qunnamsiisa waan ta'eef uffata bifa ajaa'ibaatiin filadhaati diizaayinii ajaa'ibaa akka biiftuu bariitti bareeddan isinii galee yookaan uffatan jechuudha. Anyways isa kana jechuu barbaadetanii mee qarshii meeqa akka ta'e hin beeknu isa kana immoo gadi muuna waliin ilaalla hin beeku aaruu hin danda'a cingamuu hin danda'a kabajamtoota keenya na gargaartanii yoo qarshii hin qabaanne anyways haga dhumaatti nu waliin turaay horaa bulaay ciao. Kabajamtoota keenya akkuma argaa jirtan halluu uffata filannee jirra. Kan anaaf ta'u kan ilma kiyyaa ta'u akkasumas immoo kan haadha manaa kiyyaa ta'u jechuudha filannee jirra. Anyways kabajamtoota keenya ani halluu gosa kanaan filadhe garuu jechuudha walumaa galatti kan Itaaleen isinitti agarsiisu hin barbaanne torban lamaan booda jechuudha haala ajaa'ibaatiin obboleessi keenya jechuudha haala ajaa'ibaatiin nu hojjeteetu jechuudha nutti agarsiisa kabajamtoota keenya. Yoo barbaadan yoo ajajachuu barbaadan bilbila amma duratti isinitti meeshaan jechuudha isinitti agarsiisa isaan itti bilbilaa jechuudha. Inni biraa immoo amma wanta hundaaf inni jirra qarshiitti kennuu fantaa qabdii jennaati. Maal qarshiin kun hundi? Maa baay'ate qarshiin? Maa baay'ate? Ayi hundaan kennuufi. Isa kana amma akkuma argaa jirtanii amma 7,000 nan kennaa. 7,000 jedhii barreessa. 7,000 jedhii. Qabdiidha jechuudha inni? Yoo lakkaa'u. Suuta suuta jedhii lakkaa'e. 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 58 7,000 akkuma argaa jirtan jechuudha. Walumaa galatti qarshii itti mu'uu akkam? Ta'u koo bakka lakkoofteerta amma. 7,000. 7,000 akkuma argaa jirtan. Yaa lakkaa'amu. Kun qabdiidha jechuudha. Noormaalii. Kun masaafaraa keenya. Masaafaraa keenya. Anyways kabajamtoota keenya baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja biyya alaa keessa kan jirtan isin hunduu bakkuma jirtanitti fayyaa argadhaa. Warri gaaffii qabdan jechuudha koomentii jalatti naa barreessaa. Diidhaa wanta akkana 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 tan barbaada jedhaati wanta barbaaddan isinii galee wanta barbaaddan na gaafadhaa, you guys. Isinii galee wannan isinii jedha moo akkam isinii galee natti fakkaata. So isa kana jechuu barbaadetanii horaa bulaa, guyyaan guyyaa gaarii, torban gaarii isiniif haa ta'u, nagaan jedhaa. ቻው። ባዬ ናታ አንተ አለክ። Ashama, egaa akkuma argaa jirtan kabajamtoota hordoftoota Diidaa Tiyuub, amma magaalaa bakka Adaamaa. Aadatii baanetti hojjechuudha. Akkuma argaa jirtan as naannoo kara Firankoo jirra. Kara biyya kara magaalaa Mojoo deemuuf taana. Dadhabnee jirra, aduun nu gubee jira, kabajamtoota keenya. Egaa amma deemuuf taana, horaa bulaa, baay'een isin galateeffadha, nagaan naa jedha. እየገባችሁ ግቡ ግቡ እንጂ እንዴ ለክ ባጃጆቹም አያስኩምሽ መንገዱ ራሱ በእናትህ ፀሐይ ላይ አታቁሚያ። በቃ እሺ፣ እሺ። ቻው። አሜን። ያው ባጃጅ ያው እሺ ነው እንዴ? በእናትህ እኔ እሷ ያለችን ደግሞ በጣም የሚያስጠላ ሰፈር፣ ሌላ ሰፈር ቢሆን ይሻላል። ማርያምን ማርያም አላውቅም እኔ። ያ ሰፈር እኮ ነው እዚህ ጋር ይሄ ባጃጅ እንዲህ ባጃጅ የበዛበት ቦታ? የማያስኬድ፣ አዎ። እንደገና እዛ መሬቱ አይነት ላይ የተመታተነ Yoo kabajamtoota keenya, egaa amma fidnee jirra, gulufaa jirra, kara katamaa Mojoo gulufaa jirra. Akkuma argaa jira isin haa gulufsiisu jechuuf waa baarri maammee Rastafari. So isa kana jechuu barbaadetan horaa bulaayi, nagaan naa jedhaa magaalaa. ምንድን ነው ወይ ገብቶ Laala, akkuma argaa jirtan magaalaan kun kana fakkaata. I have no idea how much. ተሳካላችሁ? አዎ። የት? ቃልዬ ጋር። ቃልዬ ጋር ራሷ የምትፈልጉትን ጨርቅ አገኘ። በጣም አዎ። Egaa akkuma magaalaa Mojoo የአንቺ magaalaa ሙሉ ነው አይደለ? Adaamaa. የሊዲያ ግማሽ። አዎ። እኔ እኮ እንደዛ እኮ ነው ብዙ ጊዜ ወንዶች የሚያደርጉት። ሲጀመር እንደዛ ነው። አዎ እነኚህ በጨርቆች የሚሰሩ እነሱ ከላይ Akkatti bareedee. የሉም አይደል እነሱ? Dhugaa guyyaa keessaa sa'a 7. ወንድ እንትን አባት ብዙ ጊዜ ከላይ ብቻ ነው የሚያደርገው። ከዛ ከስር ጅንስ ነገር ጅንስ ጥቁር ነገር አዎ፣ በጣም ያምራል። ጅንስ ልበስ ዲዳ። ያኛው እኮ እሺ እንትን አለ ጅንስ ያደርግሃል። አዎ፣ ጅንስ ታደርግና ትንሽ በቃ። ሰውነትህን አያሳጣም። አዎ። ያኛው ያን እንትን ስትለብስ ስፌቱ ስፌት እኮ Dhugaan isinin jedhaa, kabajamtoota keenya, ho'i magaalaa Adaamaa keessa jiru baay'ee namatti ulfaata. Baay'ee namatti ulfaata. ማዲዳ ወይ ሌላ አንድ ወፈር የሚል ነገር ወፈር ማሰፋት። የሚል ጅንስ በቃ ያ ጅንስ Isa kana ጅንስ jechuu ነው ግን barbaade. የሚያምረው ሲጀመር። እንትን ብልጭልጭም አይልም ዲዳ። Ara ganaa ነው እኮ አንተ። አለ አይታይም ፍፄ። እዚህ ጋር አይታይም፣ ያንጸባርቃል እኮ እኔ ኧረ ጋር ሆነ በጣም ሙሉ አይታይም። ነው።